Ashamaa akkam jirtu kabajamtootaa fi daawwattoota koo Dr. Obsaan jedhama. Egaa ka har'as viidiyoo isin barsiisa jedheen yaada qabadheen isiniif dhiyaadheen jira. Egaa ka walqunnamtii saalaa dura wantoota isin godhuu hin qabnee fi mi'a walqunnamtii saalaa balleessuu danda'an kan ilaallu ta'a. Viidiyoon kun baay'ee irraa barattan jedheen abdii qaba. Hanga dhumaatti na wajji turuun irraa baradha. Akkuma beekamu jaalleewwan hedduun gara walqunnamtii saalaa osoo hin seeniin waan godhuu qabanii fi akkasuma waan godhuu hin qabne adda hin beekanii. Kuni rakkoo nama hundaati. Fakkeenyaaf nyaata walqunnamtii dura isin nyaatuu hin qabne jira. Kanaaf walqunnamtii saalaatti osoo hin seeniin maal godhuu qabdanii, maal irraa fagaatuu qabdanii kan jedhu kan ilaallu ta'a. Akkuma beekamu warri chaanaalii kiyyaaf haarawaa taatan subscribe gochuun maatii ta'a. Warri subscribe gootan galatoomaa jecha. Egaa ka har'a qabxii 6 kan ilaallu ta'a. Inni dura dawaa yookaan qoricha saayinasiiti. Egaa ka yeroo dawaa yookaan qoricha saayinasii kana fudhatanitti jiini funyaan keessan keessa jiru akka goggoguuf isiniif kennama. Akkasuma garuu dawaan kun jiidha qaama saalaa keessan keessatti argamus ni goggogsa. Yeroo jiini qaama saalaa keessan keessa jiru goggogutti walqunnamtii saalaa kan gootan yoo ta'e hedduu isin dhukkuba. Kanaaf dawaa saayinasii kana osoo walqunnamtii saalaa hin godhin sa'aatii hedduu dura fudhatuu qabdu. Yookaan immoo erga walqunnamtii saalaa gootanii xumurtanii booda kan fudhattan yoo ta'e baay'ee filatamaadha. Maaliif dawaan kun furrii akkasuma jiidha funyaan keessan keessa jiru akka isinii goggogsuuf isinii kennama. Garuu dawaan kun furrii kana qofa goggogsee hin dhiisu. Qaama keessan keessa jiidha jiran guutuu wajjumaan goggogsa. Kana jechuun qaama saalaa keetillee baay'ee goggoga. Kanaaf erga walqunnamtii saalaa gootanii fixxanii booda dawaa kana fudhachuun filatamaadha. Kanaaf namoonni saayinasii qabdan shittoo, dodoraantii, ixaana akkasuma saandalii fi waan ajaa'uu akkasuma awwaara yookaan dhukkee irraa fagaachuun dhibeen kun dafee akka isinitti hin deddeebine gochuu ni dandeessu. Inni lammaffaan nyaata mi'eessituu yookaan qimamiin itti heddummaatedha. Nyaata qimamiin itti heddummaate irraa fagaachuu qabdu. Biyya keenyatti nyaanni qimamiin yookaan mi'eessituun itti heddummaate baay'ee baratamaa fi jaalatamaadha. Kuni rakkoo guddaa uuma. Keessattuu warri dhibee garaachaa qabdaniif yookaan dhibee garaachaa warra hin qabneefis dhibee garaachaaf baay'ee isin saaxila. Keessattuu garaachi chiipsii, peepsii, chokkoleettii, shaayii aanan hin qabne fi kan kana fakkaatan dhugaatii alkoolii, tamboo. Waa'ee garaachaa beekuu yoo kan barbaadan ta'e komantii irra naaf kaayaa. Yeroo itti aanutti viidiyoo qabadheen kan isiniif dhufu ta'a. Foolii mi'eessituu kanaa wajji walitti dabalamee jiidhaa fi isparmii fi akkasuma dafqi yoo walitti dabalamu qaamni saalaa kee foolii hamaa akka qabaatu kan godhuudha. Kana malees nyaata mi'eessituu hedduu qabu yoo nyaattan deeffachuu fi akkasuma dhuufuun hafuura hamaa qabu isin waan mudatuuf walqunnamtii saalaa dura fayyadamuu hin qabdanii irraa fagaachuu qabdu. Nyaata mi'eessituu qabdu. Yoo dandeessan yeruma hunda mi'eessituu ittiin heddummeessina. Garuu nyaata akkasii malee hin nyaannu kan jettan yoo ta'e walqunnamtii saalaa yeroo guyyaa godhuu yaada qabdanitti nyaata mi'eessituun itti heddummaate irraa fagaachuu qabdu. Yoo kana kan hin goone ta'e qaamni saalaa keetii fi akkasuma qaamni kee guutuun dafqa san wajjiin fooliin kee qimamii jedha.
yeroo akkasuma ispermii fi dafqi kee akkasuma jiinii itti dabalamutti immoo foolii badaa uumuu danda'a. Kanaaf mi'eessituu irraa fagaadha. Inni sadaffaan alkooliidha. Alkoolii baay'inaan fudhachuun fedhii shamarranii dafee akka hin kakaanee fi daftee akka hin fixanne kan godhuudha. Kun yoo baay'ate baay'ee hamaa fi kan hin gorfamnedha. Alkoolii fudhachuu dirqama fudhachuu kan qabdan yoo ta'es xiqqoma hanga sammuu keessan hin wallaalle xiqqoma fudhachuu ni dandeessu. Kana malee garuu hanga of wallaaltan alkoolii fudhachuun baay'ee hamaa fi walqunnamtii saalaa dura hin gorfamu. Inni afraffaan sheevingiidha yookaan qaama saalaa haaddatuudha yookaan saphii haaddatuudha. Kuni rakkoo maal qaba? Saphii hardhuma haaddattanii hardhuma walqunnamtii saalaa kan gootan yoo ta'e saphiin sun bakki sun isin waraanuu fi akkasuma akka isinitti hin tolle walqunnamtichi akka isinitti hin tolle akkasuma gogaan saphiin irratti bahu sun akka isin gubu fi akka isin hooksisu godhuu danda'a. Kanaaf yeroo walqunnamtii saalaa godhuu yaada qabdanitti torbaan tokko dura saphii san haaddatuu ni dandeessu. Torbee booda saphiin sun suuta waan bahaa deemuuf baay'ee rakkoo hin qabu, baay'ees si hin gubu. Kanaaf walqunnamtii saalaa yeroo godhuu heddanitti saphii haaddatuu hin qabdanii kanas irraa fagaadha. Inni shanaffaan nyaata baay'isanii nyaachuudha. Yeroo walqunnamtii saalaa gootan nyaata baay'isanii nyaachuun hanga garaan keessan afuufamutti nyaata heddummeessitanii nyaachuun walqunnamtii saalaatiin alas hin gorfamu. Nyaanni likkimatti yoo ta'e gaariidha. Kana jechuun nyaata sin nyaatinaa jechuu kootii miti. Nyaata hanga garaan keessan quufu qofa nyaachuu qabdanii. Sanii ol nyaachuun furdina gar malee dhibee sukkaaraa, dhibee dhiibbaa dhiigaa kanaa fi kan kana fakkaataniif isin saaxiluu danda'a. Kanaaf nyaata yoo nyaachuu barbaaddan nyaata xiqqeessitanii nyaachuun barbaachisaadha. Kana malees yeroo walqunnamtii saalaa gootan akka isin cinqamtanii fi walqunnamticha akka isin hifattan isin godhuu danda'a. Kana malees dadhabbiin baay'een isinitti dhagahama. Erga walqunnamtii gootanii fixxanis dhukkubbii garaa, dhukkubbii mataa fi kan kana fakkaatan isin mudachuu danda'a. Kana malees yeroo walqunnamtii gootan dhuufuun dafee isinitti akka dhufuu fi dhuufuu kana qabachuu akka isin hin dandeenye yeroon dhuufuun kun akka isin jalaa bahu godhuu danda'a. Kanaaf yeroo walqunnamtiidhaaf dhiyaatanitti sa'aatii 1 fi walakkaa dura yookaan sa'aatii 2 dura nyaata nyaadhaa. Nyaata nyaattanii daqiiqaa 5 fi daqiiqaa 10 keessatti walqunnamtii saalaatti hin dhiyaatina. Kuni baay'ee badaa fi dhibeewwan hedduudhaaf isin saaxila. Inni jaaffaa fi inni dhumaa nyaata sukkaraati. Nyaanni sukkaraa foolii hamaa uumuu danda'a. Kana malees dadhabbii onnee isin irratti uumuu danda'a. Kanaaf nyaata kamuu walqunnamtii saalaa dura sa'aatii 1 fi walakkaa yookaan sa'aatii 2 dura nyaatuu yookaan fayyadamuu qabdu. Egaa akka qabxiilee 6 ani isiniif kaase kana walqunnamtii saalaa dura irraa fagaachuu qabdu. Inni dura akkuma dura isiniin jedhe dawaa yookaan qoricha saayinsii irraa fagaachuu qabdu. Ani garuu akka kootitti kan isin gorsu dawaa kamuu erga fudhattanii booda battalumatti yeroo san walqunnamtii saalaa hin godhina. Dawaan kun hamma dalaguuf daqiiqaa 30 fi sanaa ol fedha. Kanaaf walqunnamtii saalaa eega dawaa fudhattanii booda walqunnamtii saalaa godhuuf hin jarjarina. Yoo dandeessan immoo walqunnamtii saalaa erga xumurtanii booda dawaa fudhachuu qabdu. Dawaa kanas bishaan baay'ee ta'e wajjin, bishaan gahaa wajjin liqimsuu qabdu. Namoonni tokko kiniinii goggogamaa liqimsanii, kunis rakkoo qaba. Yeroo kiniinii fudhattan bishaan baay'ee wajjin fudhatuun kan gorfamuudha. Akkuma dura isiniif hime inni lammaffaa nyaata mi'eessituu qabuudha. Nyaata mi'eessituu qaburraa
baay'ee fagaachuu qabdu. Nyaanni mi'eessituun itti heddummaate baay'ee rakkisaa fi dhibeewwan garaagaraatiif kan isin saaxiluudha. Warri garaacha hin qabne fa'a akka garaachi kun isin hin qabneef mi'eessituu irraa fagaachuu qabdu. Warri garaachaan dhukkubsataa jirtanis akka dhibeen kun isinitti hin hammaanne wantootaan isiniif hime qimamii, peepsii, alkoolii, chiipsii, zeetaan godhame kana irraa fagaachuu qabdu. Inni sadaffaan isin yaadachiisuu fi alkooliidha. Alkoolii irraallee baay'ee fagaachuu qabdu. Alkoolii dhuguun hamaadha. Alkoolii hin baay'isinaa. Yoo dandeettan immoo suusii alkoolii irraa bahuun murteessaa fi kan isin fayyaduudha. Akkasuma saphii haadatina. Saphii haadatu illee wal qunnamtii saalaa dura waa'ee saphii viidiyoo kiyya kan darbe irratti bal'inaan isiniif himee ture. Wal qunnamtii dura torbaan tokko yoo dandeessan saphii keessan haadatu yookaan gabaabsuu. Ani gabaabsuu isin gorsa. Saphii keessan gabaabsaa. Akkasuma nyaata baay'ee hin nyaatina. Wal qunnamtii saalaa duras ta'e wal qunnamtii saalaa booda nyaata hin baay'isinaa. Akkasuma nyaata sukkara qabu baay'isuun baay'ee hamaa fi kan hin gorfamneedha. Egaa kabajamtootaa fi daawwattoota koo sagantaa koo kanarraa asirratti xumureen jira. Gaaffii yoo kan qabaattan ta'e koomantii irra naaf kaa'uu ni dandeessu. Gaaffii keessan takka takkaan ilaalaa. Gaaffii keessaniifis deebii nin kenna. Ibsa baay'ee kan barbaaddan yoo ta'e immoo viidiyoodhaan gaaffii keessaniif viidiyoo qopheessee isinii dhufa. Egaa yaadaa fi gaaffii keessan koomantii irra naaf kaa'uu ni dandeessu. Laayik gochuu hin dagatinaa. Warri maatii naaf hin tahin maatii naaf ta'uu hin dagatinaa. Fayyaa argadhaa, fayyaa hin dhabinaa.